Qaamota gargaaramuu qaban hedduutu naannawa keenya jira. Nafsii isaa eeguu irratti nama jabaa taheeti gara da'watti nama yaamuu eegala. Namuu waan danda'uun tola oola. Sunnaa rakaa lama salaatuu irra naan jedhe. Horee masgiidaa taatee hawaasa tajaajiluutti irra caalaa naan jedhe. Karaan gammachuun ittiin ergamtu karaa takka jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya kabajamoo fi qaalii kan daawwataa jirtan sagantaa keenya Simboo. Sagantaa keenya Simboon torban torbaniin kan yeroo isaa eeggate isin bira gahu, arrallee yeroo isaa eeggate isin bira gahuuf sagantaa keenya jalqabnee jirra. Akkamiin nu jirtan, nagaa nu qabdanii? Mahammad Nuurii fi obboleessa kiyya Naafil baga nagaan wal garre. Torbeen kun torbee milkii akka ta'e abdii guddaan qaba. Torbeen akkam ture mee? Alhamdulillah, baga irra deebiidhaan nagaan wal garre. Akkuma yeroo hunda jennu, torbee tokko darbanii torbee biraatti wal ga'uun ni'imaa guddaadha. Alhamdulillah jennee eegalla sagantaa keenya. Torbeen alhamdulillah gaarii ture nu bira. Bira bareedaa ture. Baay'ee bareeda ture. Obboleessa kiyya. Maashaallah, na biras bareedaadha. Daawwattoota keenya biras akka torbeen gaarii ta'e abdiin qaba. Na bira bareedaadha. Maashaallah. Ana biraanis gaa daawwattoota keenya bareedaadha. Isin biraanis bareedaa akka ta'e abdii guddaadha qabna. Sagantaan keenya Simboon hawwataa fi bohaarsaan akkasuma bashannansiisaan takka je'ee torban bareedaadhaan jalqabee jira. Haga dhuma sagantaa keenyatti nu wajjin turtii gaarii godhaa isiniin jechaadha. Waan nu daawwattaniif immoo hedduu isin galatoomfanna, isin jaalanna jenna. Inshaa Allahu ta'ala, arra torbeen kun gaa bareedaa ta'u wajjin torbee tola ooltummaa jennee moggaafna torbee kana. Torbee tola ooltummaa irraa arra mee waa'ee tola ooltummaa irraa haa haasofnu jechuun, yeroo hedduu istuudiyoo keenya kanatti wal geenyee waan adda addaa haasofna. Keessummoota illee kan adda addaa afeerra. Tola ooltummaan kuni, namni kun nama akkamtu mee akka isin yaaddanitti? Namni hundi yaada adda addaa qaba. Namni if bira kutee gaafa nama tajaajiluu jalqabu, nama ifii irratti hojii guddaa hojjeteetu hawaasa tajaajiluu danda'a bar. Nama if qabuu danda'u, nama nafsiyyaa isaa qabuu danda'u, nama ganama lafaa ka'uu danda'u, nama subii jamaan salaatuu danda'u. Namni ifii gaafa tahe hawaasaaf taha. Akkas jechuun namni ibaadaa irratti jabaa tokko, namni da'waa godhu tokko bar, yeroo hedduu yoo ilaaltee jiraatte, salaata irratti nama jabaadha. Waa dubbisuu irra nama jabaa, barnoota irra nama jabaadha. Jechuun nafsii isaa eeguu irratti nama jabaa taheeti gara da'watti nama yaamuu eegala. Gara waan ifii hojjatee sanitti nama yaamuu eegala. Akkasii bar. Akkasii bar. Dura dubbatuun duraa hoo barattoota dursaa mire nama ifi waa beekuutu akkasitti karaa da'waa dhufa jechuu barbaadeeti. Mee waa'ee tola ooltummaa irraa maal yaaddan? Nama akkamtu tola ooltummaa? Tola ooltummaan tunuu maali isa? Maal isiniif fakkaata? Mahammad Nuur, mee sirraa eegala. Mee Naafil irraa osoo eegaltee bareedaadha. Akkasii mucaan kun bareedaadha. Naafil. Nama tola oolaa fakkaata fuulli isaa kana yoo ilaalu. Tola ooltummaa kana. Ati dalagaa keetiif hoo akkamii see, hirmaannaa irratti hoo akkamii, tola ooltummaan hoo maal si fakkaata, yaada akkamiitiif? Egaa tola ooltummaa ofumarraa ka'uuti. Hojiin nu amma dalagaa jiru kuni hawaasa waan nurraa eegamu hawaasa biraan gahuu galee, bakki hawaasni banaa qaba jedhanii jennee yaadnuun hawaasa keenya nutis tajaajilu jira miti, as teenneetiniin tajaajilu jira, asumarraa eegalti jechuudha. Tola ooltummaan namuu waan danda'uun tola oola. Tola ooltummaan yookaan ammoo dhaabbata guddaa wahii dhaabee, masjiida ijaaree, madarasaa ijaaree jechuu qofa osoo hin ta'in, waan xiqqoo takkarraa eegalti tola ooltummaan. Amalaanillee haa ta'u, tola ooltummaan hawaasa guutuu tajaajilu illee miti. Nama tokko yoo tajaajilte tola oolteef, nama tokkotti, obboleessa kiyyatti, ani Maamman Nuuritti yoo tola oole, Maamman Nuuritti yoo fuula gaarii itti garsiise, tola itti oole. Tola ooltummaan xiqqoo tanarraa eegalti. Guddoo san akka namoonni hedduutu tola ooltummaa masjiida ijaaruu, madrasaa ijaaruu wal qabate fakkeessa. Kanneen fakkeessa tola ooltummaa guddaa kana. Tola ooltummaan xiqqoo takka irraa eegalti. Sadaqaa jechuudha miti. Tola ooltummaan sadaqaadha miti. Obboleessi keetiitti seequun obboleessi keetii sadaqaadha. Kanaafuu tola ooltummaadha jechuudha. Tola ooltummaan xiqqoo sana irraa eegalti. Ati tola ooltummaa bifa kanaan xiqqoo irraa eegalti jettee ibsite jechuudha. Ibse. Bifa kana si fakkaatte jechuudha. Sa. Maashaallah, waan bareeda. Maamman Nuur, ati hoo maal si fakkaatti tola ooltummaan tus? Obboleessi kee naaf kaasee jira. Ani isarrallee waan guddaa dabalu tokko illee hin jiru. Maalidha? Tola ooltummaa jechuun namniin waan danda'uun tola oola kan jedhe kuni qabxii hedduu jala sararamuu qabudha. Maaliifi, saayikoloojii nama hundaa keessatti wanti jiru maalidha? Tola ooltummaadhaan wal qabateetiin ebaluun hojii tola ooltummaa irratti bobba'eera gaafa jedhan, gargaarsa qofa yookaan immoo wanta mallaqa kiisiidhaa baasanii nama gargaaran qofa akkasitti kan fakkaatu. Garuu immoo waan hedduudhaan tola ooluun ni danda'ama. Beekumsa kan keetiin tola ooltaa, humna kan keetiin tola ooltaa, yoo qabatte immoo mallaqa kan keetiin tola ooltaa, yeroo kan kee kennuudhaan illee tola oolta jechuudha. Kanaaf an tola ooltummaa bifa kanaan ibsa. Hayyee, tola ooltummaan gaa waan bareedaadha. Asirratti waan tokko na yaadachiiftan. Gaaf tokko sheekha tokko otoo osoo wajjin tatteenyu, Abdulaziz naan jee, oo hin jeen sheekha. Sunnaa rakaa lama salaatuu irra naan jee. Horee masgiidaa taatee hawaasa tajaajiluutu irra caalaa naan jee. Sheeka tokko akka naan jee. Wanni ati gaafa garii wanni ati hojjattee namni sirraa ittiin dabree keessaniin kheyrii hojjatu nama hedduu bira geessi. Fakkeenyaaf, amma Quraana nama qaraa'isuu haa ta'u fakkeenyaaf. Quraana nama qaraa'isuu amma irra guddaa Quraana nama qaraa'isuunis tola ooltummaa. Quraana gaafa nama qaraasistu nama 30, nama 40 teessise qaraasifta. Namoonni ati barsiifte sun hundi nama biraa barsiisan. Saniifuu sadaqaa akka reefu jeessan sadaqatul jaariyaa sii taheeti haga namni ati barsiifte sun duniyaarra jiru gaafa ati duutellee sumaaf deema jechuudha ajriin sun. Quraana qaraa'isuu fi barumsa barsiisuun inumaa irra olaantuu irra tola olaantuu tola ooltummaati. ooltummaati jechuudha. Akka amma naaf lakaaftee tola ooltummaa namni waan danda'uun tola oola. Namni garii waa barsiisuu danda'a. Namni garii hawaasaa wajjin walitti dhufeeti masgiida ijaaruu danda'a. Namni garii yatiima gargaaruu danda'a. Akkasii bara. Garuu kana hunda dalaguudhaaf namni tokko Islaamummaa sirriitti gaafa hubate. Islaamummaa hubatuun itti barbaachisaa tola ooltummaadhaaf. Maaliif? Hojii kana Rabbii jechaan hojjedha. Ajrii itti argachuufin hojjedha. Jannatan itti barbaada. Yeroo hedduu maaliin jaa'u seete tola ooltummaa kana keessatti namni tokko du'aa'ii kadhatuudhaaf amma ati nama tokko ka harka biraa qabdu ni beekta, harka biraa qabaachuu nama tokko ka sargii itti dhayxee beektu. Deebii isaa eeggata. Deebii isaa irraa eegda. Fakkeenyaaf, guyyaa sargii isaadhaa yoo makiinaa geessite, inninis akka fedhe tahee yoo makiinaa qabaachuu illee dhabe namarraa illee taatu ergifatee guyyaa sargii keetii makiinaa bitee dhufa. Akkana jechuun maal jechuudha? Rabbi subhaanahu wa ta'ala tawassulaa itti seenuun barbaachisaa na fakkaata. Fakkeenyaaf, du'aayii tokko gaafa kadhattu hojii kheyrii tokko jarri sadeen gaara seenan sun ka gaaratti dhagaan itti cufame sun wanni isaan gaara san keessa itti bahaniin hojii kheyriitiin Hojii kheyriitiin. malee du'aayii kadhataniitii miti bar. Maal godhan garuu? Yaa Rabbii keenya, guyyaa akkana akkanaa waan gaarii akkanaa kana yoo hojjennee jiraanne, wanni gaarii nuti hojjenne sun sumaaf jecha yoo katee jiraatu taate, waan har'a keessatti taane kana keessaa nu baasi jedhaniin. Akkana jechuun Rabbii keetii subhaanahu wa ta'aalaa yoo gaafatu barbaaddee hojii kheyrii irratti hirmaattee sanii Rabbii kee gaafachuu dandeessa. Rabbii koo ni jechuu dandeessa fakkeenyaaf gizee yatiima tokko gargaartu, Rabbii kiyya, bakka yatiima kana hojii kheyrii dalage nam tokkolleen hin agarre, an sumaa jechan dalage, bakka kanaa immoo waan akkanaatin sirraa barbaade jettee yoo Rabbitti himatte, wallahi Rabbiin waan san hoggusuma sii ta'a. Sii galee? Du'aayiifillee, Rabbittillee dhihaachuufillee, wantoota duniyaa kanaa kana hunda tolfachuufillee tololtummaan hedduu barbaachiftuudha jechuudha. Garuu wanni irra walii gallu guddoon takka maali? Tololtummaan xiqqoo irraa eegalti. Xiqqoo irraa eegalti. Eenyu irraa eegalti? Anaaf Mahammad Nur irraa eegalti, naaf irraa eegalti. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Obboleettii teetii irraa eegalti. Obboleessa keetii irraa eegalti. Maatirraa eegalti. Maatirraa eegalti. Tololtummaa bakka biratti hin barbaadin. Obboleessa keetiitti tola ooli. Obboleettii teetiitti tola ooli. Haadha abbaa keetiitti tola ooli. Ollaa jedhee akkasumatti deema. Akkasitti guddisaa deema. San booda immoo gaafa ifii taatee maatii keetii taate, ollaa gaafa taate, masgiida naannoo keetii jiru gaafa taate, biyyaaf ta'uu eegalte jechuudha. Guddisaa deemtaa jechuudha. Saniifuu yaadni keenya kan guyyaa har'aadhaa, kan simboo keenya guyyaa har'aadhaa ittiin bareechinu tololtummaa jechuudha. Abdulaziz, by the way, wanti beekuu qabnu tokko maalidha? Nama gargaaruun kun satisfaction inni nuuf qabuyyuu hedduu guddaadha. Fakkeenyaaf, ati nama rakkateeru tokko yookaan nama dhibameeru tokko immoo takkii nama waa wayii rakkate tokko waan dandeettuun gargaari. Waan inni barbaadu san yoo argate gammachuu fuula isaarraa dubbistaa beekta. Gammachuun fuula isaarraa dubbistu sun qalbii kan kee keessatti wanti inni sii uumu waan guddaadha. Waan guddaa sii uuma. Kanaaf kennaa caalaa immoo tola ooltummaa caalaa immoo wanti nama gammachiisu baay'ee xiqqoodha. Kanaaf jiruuf jireenya keenya keessatti namoonni gargaaraman iddoolee garaagaraatti ni jirani. Kanaafuu gargaaruudhaaf akkuma jenne simboo keenya guyyaa har'aatiin tola ooluudhaaf waan xiqqoo irraa ka'uu qabna. Waan xiqqoo irraa kaanee tola oolla jennee waan ta'eef, kanaaf waan dandeenyu maraanu akka dhuunfaattis haa ta'u, akka dhaabbataattis haa ta'u, waan gargaar namoota qaamota gargaaramuu qaban hedduutu naannoo keenya jira. Waan dandeenyuun hawaasa keenya bira dhaabbachuu jechuun hedduu qalbii keenyaaf tasgabbiinsa nuuf uumaa jechuudha. Waan ajaa'ibaa qorannoo tokko yaadadhe. Amma dura qorannoo wayii dubbisee ture. Karaan gammachuun ittiin argamtu karaa takka jedha. Mee karaa gammachuun ittiin argadhu jettanii yaaddan isin lamaanuu mee isin haa gaafadhuuti. Karaan gammachuun ittiin argamu maal isin fakkaata? An osoo nagaa osoo qorannoo illee natti hin barbaate akkanumaan gaaffiin kee kan si deebisu. Deebiin kiyya kan Kan amma jette kana. Kanuma. Atis yaada biraa qabdaa? Ani immoo yanni yaada biraan qabu garuu na gaafattee mire sii deebisuun qaba. Akkasii bara. Yeroo hedduu fudhatuun osoo hin ta'in kennuutu nama gammachiisa. Gammachiisa. Duniyaa tana waan akkas nama gammachiisu hin agarreen. Fudhannoo fudhachuun qalbii si cabsa. Si cabsa. Si gad deebisa. Osoo hin fedhin liqiillee hogga fudhattu hin gammaddu bara. Hattaa liqiillee. Garuu kennuun wanni addunyaa irratti waama kennuu dandeessu. Barnoonni kennaadhaami. Maallaqni kennaadhaami. Humniti kennaadhaami. Waanuma ati kennuu dandeessu gaafa namaa kennite waan si bas nama gammachiisu. Sirriidha. Qorannoon sunillee kanuma ifoomsa. Gammachuun karaan gammachuun ittiin ergamtu achiinillee deemi, asiinillee deemi, karaan gammachuun ittiin argamu kennuudhaan yookaan ammoo nama biraa gammachiisuudhaan karaan gammachuun ittiin argamu. Karaan ittiin wanti jechuu dandeettu wal garagara haa ta'u, wal garagara haa ta'u malee, karaan deemee namni biraa gammaduudhaan, fakkeenyaaf yoo qabeenya qabaatte, yoo maatii kee waliin hin gammadiin gammachuun qabaatta? Yoo haadha warraa, namni haadha warraa qabu haadha warraa isaa, maatii isaa, ilmaan isaa waliin yoo hin gammadiin gammachuun qabaatu bara. Gammachuun qabaatu. Yoo isaan gammadan, abbaan yoo ilma isaa irraa gammachuu arge gammada. Gammachuu ilma isaatu isa gammachiise jechuudha. Si galee? Ilmi yoo haadhaaf abbaan isaa gammadanii, haadhaaf abbaa isaa gammachiisee, waan bakka haadhaaf abbaan isaa eegan san gahee jedhe gammada. Gammachuu haadha abbaa isaan isa gammachiise jechuudha. Namni waa qabeenya qabu tokko yoo sadaqatee, sababa isaa miskiinni tokko rakkina keessaa bahe, gammachuu fuula isaarra argu saniin gammada. Gammachuu hiyyeessa sanii inni gammada jechuudha. Kanaafuu gammachuun karaan ittiin argamtu kennuudhaan, namni biraa gammaduudhaan, nama waliin gammaduudhaan jechuudha. Tola ooltummaa jechuudha. Tola ooltummaa jechuudha. Mee har'a akkanaa goonu, sagantaa keenyaaf akka tolutti. Mee guyyaa irraa hojii manaa walii haa kenninu. Nuti illee naa fudhannu, daawwattoonni keenya illee naa fudhannu. Mee naannoo keessanitti tola ooltummaan ati dandeessu maali? Wanni ati godhuu dandeessu maali? Sagantaa kana erga daawwattee booda wanni takka sitti haa dhaga'amu jechuun barbaada. Ani immoo keessa kiyyatti waan inni jedhee jira, Maamannoo ni jedhu. Naaf inni jedhu. Ijoolleen nu wajjin gartee kaameeraa irra jiran haa ni jedhan. Hawaasni daawwattoonni keenya illee haa ni jennu. Maal haa ni jennu? Tola ooltummaan xiqqoon ati dandeessu takka har'a torbee kana keessa tola ooltummaa takka, fakkeenyaaf haajaa wayiitii si jira, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Yaa ummaatii, yaa abbaa kiyya. Yoo haajaan jabduun takka si jiraatte, haajaa san yoo ofirraa furuu barbaadde, dhukkubsataa hospitaala jiru gaafadhu. Dhukkubsataa ollaa kee jiru gaafadhu. Beelawaa ollaa kee jiru yaadadhu. Akkanaa mire? Tola ooltummaadhaan mee torbee kana dabarsinee rakkoo keessa jirru keessaa ittiin haa baanu. Yeroo hedduu nuti imma rakkoo namaa furuu jirra seename, rakkoo keenya furuu jirra har'a. Gaafa gammachuu namaa barbaannu bar gammachuu keenya barbaadu jirra malee kan namaati miti bar, akka manaaf iljee. Nuti gammachuu namaa barbaadaa miti, kan nama gammachiifnuuf gammachuu teenya jecha malee. Rakkoo tee keessa yoo ba'uu barbaadde, Rabbii kee waan ittiin dhiyaattu kana kannadhu. Tanaafuu hojiin manaa kan Simboo guyyaa har'aadha tola ooltummaan haa jalqabnu. Kennachuun bar karaa Rabbitti ittiin dhiyaannu keessaa tokko. Rabbiin namoota duniyaa isaanirra jiran hunda duroomsuu hin dadhabne. Hin dadhabne. Dadhabeetii miti. Garuu imaana keenya laaluuf, hangam takka akka walii rahmata goonu laaluuf, kaan gadi buusee, kaan ol kaasee, kaan qabeenya itti kennee, kaan qabeenya dhooggatee, kaan beekumsa itti kennee, kaan beekumsa dhooggatee jedhe. Wal caalchise. Wal haa utubuufi ilmi namaa. Saniif waan ta'eef, qormaata Rabbii kana akka jala baanuuf, Rabbitti akka tawassula ittiin taanuuf haa kennannu. Ammoo hordoftoonni keenya, daawwattoonni keenya, mee hagam takka waldaalee hawaasaa, waldaalee misoomaa, waldaalee gargaarsaa musliimaa ta'ee kan hawaasummaa irratti naannawa keenya jiru hagam takka miseensummaa qabna, hagam takka quba qabna, hagam takka miseensummaa galmooynee jirra waan jedhuuf haa gaafannu. Afaa gaafannu, kunis gaafii guddoodha. Akka gaafitti ayyaannu, sagantaa keenya kan Simboo gaa osuma akkana jennutu itti fufame amannuuf. Eeyyan, itti fufaa, daawwattoonni keenyas nu eegaa jira waan ta'eef, eegaa daawwattoota keenya, sagantaan keenya Simboora eegalee jira. Oolmaa daawwannoo dachaana turtii gaarii isin jenna.